Yoo dandeette. Inshaallah abeella. Hedadhu. Yoo karaan gaarii ta'e. Ayyiriin jira. Ayyiriin deeme. Ambo ayyiriin hin jira wallahi. Jiraare qaluu dabar Finfinneetti. Kan hin beeku wallahi. Oromiyaa keessa deemuun deemaa baran deemuun deemaa bakka maraa garuu dammoo achi deema jedheen himu bakka deemsan. Achumatti argamu bishaan. Yaa inni miniyyuu gaarii miti. Yaa bakka san deema jedheen himu. Har'a Shashamana jiraachuu danda'a. Oromiyaa bakka biraa jiraachuu danda'a. Viidiyoo moo qofa gadhiisi. Just viidiyoo mana keessuma akka makiina keessa mana jedhee viidiyoo waraabee isinii gadhiisa dhumatti. Taari. ወደ ሀረር ምናምን ለመሄድ እያሰብን ነው። Maashaallah dha. Jaa garuu wallaahi ati wannoo jechuun kabajaa hin jiraa bakka deemu kanatti namni namaa godhu kana fa'a jaalala namni nama agarsiisu yoo talaaltu wallaahi nama ajaa'iba eebbisaa dhugaas. Like akkanatti hin si galee. Mee mudannoo addaa takkatti waan si qunname. Mudannoo wallaahi billaahi tokko jechuun namni akkana na beekaa akkanatti bakka an jiraa waggaa nan jiraa kana dheeyne yoo ita. Wallaahi garuu namni waanuma jechuun waan gaarii yoo hojjette amma yoo mana wayii nu waamanii nama guddaa በጣም itti jechuun warra dureessa hin jiraame እና achi nu waamanii maal jedhanii inni nyaata maalii nu gaabbazanii maal jennee jedhanii waan haasofne maal naan bakka gaarii yoo hojjete namni gaarii gaariima saniin si ibsa si galee yoo arrabas yoo miidiyaa kana gubbarratti arraba nama arrabsu ta'es namni akkasumas si tuffata. Waan kamiyyuu akkuma abbaan itti xaqqabame akkuma abbaan itti fayyadame miidiyaa kana si galee. Sila an har'a nama badaa ta'e yookiin ammoo nama gandaan nama goodu nama walitti buusu nama arrabsu silaa ta'e wallaa namni kun marta akkanatti gir jedhee maal jedhee na simatee otoon waliin ka'ee waan wanna jedhee achi na waamee sana waan na waamu si galee. Gaafa waan gaarii hojjette dammoo namnis kabajaa si qabaa si jaalataa waan san sirraa waan fudhateef jechuudha. Kanaafuu miidiyaa kana irratti haga dandeettanii namni guddaa eegiddi famous ta'uu hin qabdu waanuma gaarii irratti galee yoo irratti hojjetan waanuma gaarii dalaytan waanuma gaarii haasoitan arraba keessaa wal qooduu keessaa wal xiqqeessuu irraa naannoo ofii xiqqeessuu irraa ganda namaa arrabsuu irraa silaa wal qoodatan gaariidha miidiyaa kana irratti beeyta. Anamma ibsishaa isaa wanta jedhan bakki dhaloota kiyyaa Baale haa ta'u silaa maal si fakkaate wanni ati ilaaluu qabdu tokko miidiyaa kana gubbaan waan ati godhattu waan ati gootu yoo haala gaarii qabaattes erga uummata duratti as baate bakka ati irraa dhufte isaan ilaalanii beeki. Yoo waan badaa Bakka buute. Yaa Alkallattiin bakka buute. Bakka san buuta wallahi ganda san buuta si galee እና yoo ati amala gaarii haala gaarii agarsiite nama naannoo sanitti akkana gaariidha maalii jedhanis hin jedhan nama akkasitti appreciate maa godha bakka an jiraa hima godhaa ture jira asitti waa haga dhufee maal jedhan natti hima. Kanaafiyyuu waan gaarii hojjedhaa waan xuru hojjedhaa waan bareeda hojjedhaa waan bareeda haasa'aati ganda keessanis safara keessanis gaafa family keessanis wama gaarii hojjedhaati wama gaarii irratti akka isiniin boonan godhaa isiniin jedha akka yaa namoota kiyyatti haga wallaalummaa kee beekumsa haga beeku waa xiqqoo beeku sanarraa. Yaade akkas jechuu barbaadeeti. እና ብቻ Dhaamsa gaarii wallahi. Dhaamsa gaarii wallahi ibsi shakki. Dhugaa dubbachuuf. Maal si fakkaate miidiyaan kun akka ati ilaaltu miti ati ufin agartu. Miidiyaa irra eega baate garuu addunyaa irra gabbaate jechaadha. Akkuma ati waa hedduu kaaste. Wanni ati godhattu suni bakka ati hin beekne sammuu uummataa keessa jira. Yoo waan gaariin kaate akkasuma ganda keetis, maqaa keetis, maqaa abbaa keetiitis, maqaa biyya keetiitis boonsita, ofiillee boonta jecha. Koma dhiibdee uummata kee keessa bashannantee deemta jecha. Yoo waan gadhee asirra goote koma dhiibdee uummata kee keessa jiraachuu hin dandeettu. Maqaa kee qofaa miti, maqaa badaa akkuma ati jette mucaan warra akkasii suni akkas godha yoo sin jedhani biyya sanillee gochama keessanii copy gootee sammuu namootaa keessa keessa jecha. Kanaaf of eeggannoo barbaachisa. Haga danda'ametti waan gaarii godhaa. Dhugaadha wanni sun beektaa. Amma dhugaa miidiyaa kanarratti jechuun namallee wannan jedhu gin waanuma natti tole wayii biraa biran jira, bakka gara namaan ta'u waanuma fakkaatu, waanuma natti tole faraasee taphadhee kolfee deema. Galee amma yoo ati kan waan badaa dubbattu ta'e, gaafa bakka akkanaa kan dhuftee nama bira dhuftee namni ebeluu ebeluu kan nama arrabsisan, mucaa miidiyaa nama arrabsisan, mucaa miidiyaa akkas ta'uu siin jedha, si galee si tuffata. Wallaahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota gurguddoollee wal argeenii waliin taphadhee kolfinee gammachumaa wajjin, akkasuma artistoota illee wal argineenii kolfinee wajjin taphannee wajjin bahanii gaafa to'achuu hojjetu garuma kamitti iyyuu sun badaadha, hin sirta yookiin dammoo waan badaa gootaa jedhanii sirraan fagaatu. Kanaafii miidiyaa kamirratti itti fayyadamta, wama gaarii fayyadamaa, wama gaarii dubbadhaa, wama gaarii haasa'aatirra. Ibsaan sitti haa tolu, bakka taphadhu, namoota biraatii carraa kennee nagaan naa ture. Ayyee boko, inshallah walitti dachaan, abshir. Mute irraa furaasi kaasu deessi. WhatsApp kabajamoo mute irraa kaasi laakki tasilama gara. Naa mute irra teettee salaamu alaikum. Kami sudi. Kabajamoo. Mannaan Ramadaan hin laalmannaa. Mangistii Ramadaan. Jaalala namaa. Yaa Mara yaa. Nee በጣም ግን ደግሞ baddeer Nama qodaa hin qabne nama. Wayyi amartii. Wallaahi baay'ee si jaaladha ani baay'ee si jaaladhan beekan. Baga naa jiraatti waan ofii. I know, brother, ግን badaa jirta, zamuna duraan si balleessaa jira. Wallaahi nam takka nan balleessu ani nam takka. Kulfii kennuu dhibbatu nurraa. Aayidis Bilaaliif Nuraan si balleessaa jirti. Nan balleessitu godhi dhiisi, nan balleessitu. Masjida rabbiititti. Hin yaaddeenati. Amma masjidaan bahu, ani masjidaa bahee hin beeku. Ati nagarre masjida keessan sunii si fatoo fidanii dhufan. Akkami masjida fatoo Fatoo fidanii masjida gaarii yoo fayyaan qaban yarra fayyaan qaban. Garuu Nagaa areeti. Nagaa wallah, alhamdulillah. Akkam? Fayyaa wallaahi jirra. Maal saa aga sa'a kana alaa maal gootan hojii heddu sa'a kana? Aboo wallahi ammuma galaa jirra, yoo bakka wayii turre. Nama karoo si bira taa'ee irratti argataa jira moo bakka biraa jira sila? Naayin bakka biraa jira. Ani mana jira bar, bakka da'oo bakka hojii san jira. Networkii kee sirreeffadhu. Networkii qabiyyaati, maal goona ree? Bakkalchaan akkam jira bannaati, mucaan hiriyyaa keetii sun? Bakkalchaa እኮ ሄደዋል። Eessa? ወደ ላይ። ሰው ለመጠየቅ ነው የሄደው። ለጥያቄ ነው። ለጥያቄ ነው ሄደው። ጥያቄና መልስ አለ። ሰሞኑ interview ለማድረግ ነው። ይሻላል ይሻላል። Akkas wayya. አለው jedha kun asalaala. Achii message si ergaa jira joomin. Laakaan internetaa. Bakkalchaan banaa kabajamoodhaaf nama Intarneetiin jira isaa bakka. Eessa? Bakka inni deeme sana. Bakka inni deeme sila intarneetiin jiraare? Baay'ee akkuma sirrii banna dhibe wallaahi. Komantii sii barreessi dubbisii. Sila komentii 564 keessaa maal jedhee dubbisna sila kumaatama sakandii keessatti nu bu'a. Anuu agarre tokko hojjetaa jedhe malee. ምን ጽፈህ ነው እዚህ ጋር ላየው ሁላ በቃ እንጂ Si dura deemee listii kan kee kan horaa waa si ilaalu yaa. Keessa jirta. Si dura deemee listii kan kee si ilaalu yaa. Astagfirullah, maal aboo, maal haasaa sila gurbaan maal dubbata? የትኛው ምድብ እንደተመደብኩ። Maa warra azaaba horii hidhata qaba.